Haya haya. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وإذا Ayyee. حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين Ayyee. وإذا حشر الناس Gaarii. Hashriin jam'i gaa'e yoo ilaan boodarra dhufe oofaminsataa jedhan ilaan boodarra hin jiru waan ta'eef. Wayizaa hushira naasu namni hogguunii fi walitti qabame yaa. Namni hogguu wali qabaman duuba wali qabamaniiti kaafamani gaa'ee. كانوا Eenyu baana dhiiroo nama kana yaa'e. Warreen taabottan gabbaru kana baana. Haaya maaltu maaltu taare? كانوا Kanuuni ta'an isaan saniif ni ta'an duuba. أعداء Xilaatawwan isaan saniif ta'ani jammu aduwwin xilaatawwan isaan sanii ta'an. Hogguu garii aduwwii masdariyyummaa irratti dhiiseetu hedduu haala masdaraa kana akkaataa itti jamma'u qoma malee akkanumatti masdariyyummaan haala sanii wajammaama. Akkasii duuba hogguu garii godha keekkatuun dhabdu fasaa isaa balaaqaa isaa yaa'i. Kanuuni ta'ayyaa duuba lahum. لهم Isaan saniif warreen isaan gabbaru saniif ni ta'an duuba warreen gabbaramu kun taabottan tuni duuba saniifi maleekota illeen akkanuma jenne keenya ooliyoonni hoo haaya Uzeyri faano Masiin faano Mariyamiin faano akkuma kana ammoo shayaaxiinni illeen hoo haaya tabarra'anaa ilayka maa kaanuu iyyaana ya'buduunaa meeqa ta shayxaanallee namuu jechuudha suuraa furqaan keessatti illee waan dabarsine qabna gama sabaqat min alhusnaa kanarra waan dabarsine qabna duuba yaa'i kaanuu ni ta'a warreen gabbaraman kun ni ta'an duuba lahum warra gabbare saniif ni ta'ani aadaan xilaatawwan ta'ani ammasoo وكانوا wakaanuu ammas ni ta'an duuba بعبادتهم gabbara isaanitti duuba كافرين kabroodha ta'anii gabbara isaanitti kabroodha ta'ayyaayi inumaa jarri keenya gaa warri tooyidaa suni maleekota irraa qabee ambiyootan qabee oliyoota rabbii kanaan qabee gaariidha inumaa maaltu jira jenna. Ayyee sumaatu batiraansii kana godhee duuba jallise malee yaayi jarattiin inumaa maaluma tahan yaayi jechuullee jira. Haa taabottanii fi wantoonni taabottan fakkaatu shayaaxiinowwan adda addaa hoo gariin isaanii garirraa qulqullaawanii jennee warri duraa wal jaalatu jennee dhiyoon tana dabarsine akkasii walirraa qulqullaawanii nuti nu gabbaraan jenne yaa'e harka keessan qabnu gariin isaanii gariidha abaara duuba akkasanii wakaanu biibaadatim kaafiriina taayyaa'e ma'buudonni sun ibaadota mushritoonni isaan gabbaran sanii jechuu itti kafroo ta'uun maal jechuu jahaduudha kijibsiisuudha fayyaa nagaa waama gabbaran gabbaran malee numaa hun gabbarree maleekonni faan akkana jettisa haaya akkasani duuba yaa'ee وإذا تتلى والله ربنا ما كنا مشركين yaa'ee ta jennu sun ta amma suuraa an'aam keessatti lakkoota 23 irratti dabarsine sun warreen gabbaruutu kas ja'a hoggusan edaa warreen gabbarulleen irraa ni qulqullaa'u jechuu argina achirratti hin baana isii kanan tafsiira san godhaa osoo hin ta'in haa. وإذا تتلى Damiira kana baane waizaa tutlaa hogguu qara'amtu duuba عليهم isaan irratti hogguu qara'amtu yaa'i qara'amtuu tana maaliif jedhan aanni gaa hanga amantaan jirtu numa qara'amtii mire ayatoonni jechuudha ayatoonni teenya hogguu isaan irratti qara'amtu tan qur'aanaa tun duuba Bayyinaatin. Bayyinaatin jechuu jam'u bayyinatin goone mumul'attu haala taateen ma'aanaan isii dalaalaan isiidha mumul'attu haala taateen takkaa jam'u bayyinatin bima'anaa mubayyinatin mubayyinaatin jechuu ta'a hogguusan ibsituu haala taateen akaamolee dubbattu saniyaay wayee duuba walitti hambiftee fayyaa nagaa jallinni argame malee Heerri isaanii addaan bahuu dhabee way bakka tanaaf taate dubbiin akkasan. Ha. Qaala. Qaala ni jedha duuba yaa'ii. Allaziina kafaruu. Allaziina kafaruu warreen kafran ni jedhan duuba. Lilhaqqi. Lilhaqqi jechuudha duuba. Haqaaf jecha jedhanii haqaaf jecha jedhan yaa'ii. Haqaaf jecha jedhani haqaaf jecha jedhan haqni kuni maali? Qur'aana atooti dura jira haqaaf jecha jedhan haqaaf jecha jedhan takkaa hoo haaya sha'anii haqaa keessatti ni jedhan jenna lamatti manaa fi goone sha'anii haqaa keessatti ni jedhan yaa'ii takkaa hoo haqaaf jecha ni jedhan yaa'ii Lammaa lil haqqiin kun qaalaa kanatti rarraasaa jira. Haayni kuni maali jenne aatootuma qara'amtu tana jenne hayyee dubbiin takkanaati jeeyyaay awillaama bimaan albaa'i mutaalliqatun bikafaruu jaan bilhaqqi haqaani jedhanii kan jennullee numa ta'a jee sadaffaa haa lammaa jaa'ahum lammaa jaa'ahum hogguu isaanitti dhufeen keessatti lammaa inni ijaasan gootee duuba isaanitti dhufnaan jedha warri garii Hogguu isaanitti dhufe keessatti jechuuf bareeda ni jedhani duuba aatoota Allaatiin haqa saniini dhiiroo maal jedhan duuba yaa'ii. Haadhaa sihrun mubiin. Yeroo inni itti dhufe san keessatti sagaleen kun kenname sagalee akkamtu kenname haadha Haadhaa inni kuni duuba inni kun qur'aanni kuni duuba sihrun mubiin. sirrun mubiinun jechuudha falfala zaahiraa ta'e falfala zaahiraa ta'e yaa'ii. Falfalummaan isaa ka zaahira ta'e jechuudha. Ka buxulaanni isaa zaahira ta'e jechuudha. Bakkuma dhaqu hin qabu je'aniiti kijibsiisani. Am yaquuluuna Yaquuluuna. akkasanii muqaddaratun bibalna وبالهمزة الاستفهام الإنكاري والتعجب من سنئهم كجان كان هاي بلين أمو انتقال عن تسميتهم الآيات سهرا ججرة إلى قولهم قربيرت مس الصو ديمنا ذا Jechi biraa ka isaan je'an jiraa jenne lakki sa isaan ni jedhanii duuba Iftaraahu. isa kana if biraa uume jedhanii isa kana if biraa uume jedhanii isa kam haqqii kana aatoota kana qur'aana kana if biraa uumee jedhani kijiba uumetum akkanumatti if biraa dhufeen jedhani haaya وفي ذلك من التوبيخ والتقريع يا ملاك فاجأنا أكساني دوبا جيا جد يا محمد يا إن افتريته dubbiin maali jechuudha jeeyyaay takkaa duuba balaaqa isaa hubattee yaay Hayyee kalaama akkanaa takka agartee yaa'i. Fardan goona. Durba dubbummaan tun hin jirtu jennee jaa'aa jirra. Inni tareetu jechuun kun maali? Tanazzul jedhani gadi bu'ee mee akkasumallee fardan qaddarree yoonin if biraa uumellee yaa. Falaa tamlikuuna lii. Falaa tamlikuuna lii duuba naaf hin dandeessan isiniin kun waa naaf hin dandeessan duuba. Minallaahi. Min jihatillaahi goota takkaa'u jihaa allaatii naaf hin dandeessan takkaa'u ummaan tana gama allaatii naaf hin dandeessan yaa'ee takkaa'u azaaba allaarraa naaf hin dandeessan yaa'ee. Shay'an. Waa takkallee naaf hin dandeessan jechuudha jeeyyaay. Haa shay'an min ibtiraa'i goona. Masdara mutlaqii san goonee aayyee shi'ii tokko jechuudha jeeyyaay. Wama takkallee naaf godhuu hin dandeessan. Shay'an duuba jechuudha min almilkii janna. Shi'ii tokkollee duuba narraa deebisuu hin dandeessan yaa'ee. Rabbi gaa wayna dhiisa. Sheekh akkanaa dhiisa haaluma akkanaa dhiisa. Hawaan rabbiin je'een rabbii jee amantaa keessa hin jira amantaa hajuu kanuma. Kana qolomata qabeetii jahannamitti guure. Hogguu sangaa narraa deebisuu hin dandeessaniidha. Iqaaba sani baana. Hogguu kanaaya eega isin narraa deebisuu hin dandeenye wannummaan kijiba isinii jecha uumuufuu maalire? Mee wanni xalqaa kana seenuuf wanni natti narratti ta'uu gaasheellee hin jettani? Ta'uu Allahallee wa jettani? Jettanillee wa dandeessani? Wattummaan uumuuf maalire? Isinitti isaanii himuu jiraa mire? Isinii jecha wanni kasaaraa biraa seenuu maalire? Huwa Odoon ka uumu ta'e dubbiin silaa yaa'ii jechuudha. Huwa Allaha duuba. a'lamu Huwa duuba inni duuba yaa'i. A'lamu ni beeka duuba. bimaa tufiiduuna fiihi. Waan isin keessatti seentan beeka yaa'i. Waan iji seene ibaama godhee gad lakkiseef waan isin keessa seentan beeka jechuudha. Kuni maalirraayi? Amantaa arrabsuu, ana arrabsuu, mu'mintoota arrabsuudha. Amantaa kijibsiisuudha. Akkasani duuba jedha. Akkasani duuba ammaan tana gaariidha yaa'ee. Kafaa bihi. Hayyee. Afaadal beeyru izaa dafa'a jirratahu min karishii jedha. Akkasani hoodiin kun bishaan keessallee seenullee ni kaasana waa'ee. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Waan isin keessa seentan beeka jechuudha. Wanni isin keessa seenta seenan qadii kana keessa seenani ammallee iftiraa jechuurra keessa seenani kana malee hoo siiriillee numa hin jedhani. Reefun tanallee siiru mubiin hin jenne. Akkuma sani waa'ee kaahinas wanti kun kaahanas numa hin jedhani. Haa shi'iris numa hin jedhani. Bar wanta hin jenne wayi qabani. Akkasani duuba kafaa bihi. Kafaa bihi. Kafaa ni gaya duuba. Bihi. Allah ni gada faa'ila gaayi. Hayyee. Duuba ammaan tana zaa'idatun jaa'izaa sittaa keessaa tokko faa'illi kafaa kuni. Kafaa ni gaya duuba bihi Allah ni gaya duuba. Shahiidan. Ragaa ta'uu dhabnuma gaya yaayi. Beynii. Beyni iddoo kiyyaa fi duuba. Wa beynakum. Iddoo keessanitti duuba ragaa ta'uu dhabni magayaayi. Beyni kun eenyuma rarra'a? Shahiidumatti rarra'a. Iddoo kiyyaa fi iddoo keessanitti ragaa ta'uu dhabni magayaayi. Mudaaddiditti malee daafaan kun amtu jedhan tariqa atwiitiin ta'addadame wan. Beyni wa beynakum hin addadame. Ayyee iddoo kiyyaa fi iddoo keessanitti ragaa ta'uu dhabni magayaayi. Haa. Wahuwa. Akkasani duuba jeeyyaay dubbiin takkanaati jechuudha. Ni gaya ni gaya ni gaya inumaa jechuun kafuma kan hedduu barbaadaa jira. Ragaa ta'uudha bidduu kiyyaa bidduu keessanitti numa gaya kafumarra kafumarra keessa. Kafaa osoo hin ta'in kafa. Dabuuf hin seenin jechuun hin jedha. Kafaa fi dhimaatii kana seenaa. وهو هاي فإنه يشهد لي بأن القرآن من عنده جتشو ناف رقابة وأني قد بلغتكم جتشو وأشهد عليكم بالتعذيب والجهود وفي هذا وعيد شديد أكسني دبين ككناتي إن يشهد لي بالصدق والتبليغ جتشو وعليكم بالكذب والإنكار دبين ككناتي أيها وهو وهو الله دوبا الغفور isa hedduu araaramaa teessani duuba الرحيم isa hedduu rammata godhaa teessani yaa'i akkanumatti illee on toobatanillee namaa ni dhiisa jenne waan shirkiin ta'in akkasii nama amanillee nama toobatillee ni dhiisa kaanillee bakkanumatti numa dhiise yaa'i kan quraana dhugoomse duuba ka waan inni isa keessa jiru hubatee itti dalage duuba yaa'i. قل Mee nabi Muhammad aboo aboo baroo ajaa'ibaati amantaan tuni yaa ilma beeka kaaliqni kuni haa amma dubbii garam garagalche dhiiroo jarattiin kun wanni si didaniif wantummaan biraatu jiraatinna hin beeku ga'ane bar wanti biraan jenne wanti an je'aa jiru si galee inaa tuqimee rabbi قل jedhe yaa Muhammadu ati jedhi yaa'i ما كنت بدعا ma kuntu ani waan taane duuba بدعا Hayyee ani duuba jechuun jalqaba waan taane bid'aa jechuu qara. Ani duuba bid'aa waan taane iyyaakum muhdathaatil umurii misila kullu bid'atin dalaalaatii mire ergaan ergaan ammaan duran ergamini isa akkatti su dura dhaabbatanii mee waan inni duwwata. Ergumaatu ammaan duran ergamin moo Akkamitti baasa taatee jarri kun si dura dhaabbatan jechuudha. Faa'iliin isa badii'u samaawati wal ardii isan jenne kabidii kana. Aaya huwa alladhii lam yataqaddam amaamahu misluhu ka jennu sani haaya akka kana gaariidha akka sani duuba je'eyyaayi haayee bidii maanaa badii akka khiffii maanaa khafiifi Badii'in fa'ilii salleen dhufa akka sanii duuba ammaan tana gaariidha. Washee'un biduun je'an yaa'i mubtada'un jechuu fulaanun biduun jechuudha. Fi haadha lamri badii'un ka je'an kana kazaa qaala al-akhfashu anshada quxrubun famaa ana biduun min hawaadisa ta'tarii hawaadistoota natti dhufturra rijaalan gadat min ba'di bu'saa wa as'aduu as'adii takka haa min ba'di bu'saa eega gartee cinqowwaniiti wa as'udi eega milkowwaniiti jechuudha jammu saadin jetteeti dubbiin kakkanaati duuba akkasanii duuba ammaan tana jechuun badii an ka ji'u jira su wasfii godha gaariidha bada an ka ji'us jira isiin ammoo tawaatur isuma tana isa tana irraan sosso'in Min arrusuli. Ani waan taane jechuudha jalqaba waan taane min arrusuli. Min arrusuli. Ergoolerraa waa jalqaban taane duuba ergoolerraa jalqaba waan taane ergooleen na dura dabraati turte wantummaan na dura dhaabbattaniin ani bidaan taane duuba maalumaa yaa jarana duuba yaa'ee. Min arrusulii tana Min ba'di ba'da rusuli bid'a bid'ii ba'dii rusulaan taane jechuudha. Maal ergoolee biraatu na dura jira jechuudha maanaa tabiidiyyaa godhe. Takkaa immoo wanni tabyiinirraallee jee bid'aan sun ka ergoolee irraa ta'e baanna. Qaama biraa yoo baanna inni rasuula ba. Daldaalota wanni naqxaati. Horsiisee bulaa wanni naqxaati. Haaya isaanis kopha siyaasa nama haasa'u taate. Sawwannummaan haasa'aniitu hin jiru isa kana karraa qaba. Min ar-rusuli ergoolerraa yaa'ee jamma'eeti aliirra naqee fide. Ergoolee jechuudha hedduu sanirra tan duuba misaabni isaanii yaa'e hin dubbatamin sanirra jee yaa'e akkasii dubbiin kakkanaati yaa'e. Qur'aana keessatti hin baana hadiisa keessatti ni seenne. Haaya sanii olitti illee jiraatuu dhabuun ni mala malam naqsus yaa inni goora. Haayee qasaasnaa fi malam naqsus jira yaayi wamaa adrii. 70 sanii olitti yaayi jiraatullee mala jenneetti haasofna bareechine yaa quraanuma harkaa qabna yaayi. Wamaa adrii. Akkasani waayyuu kanaa waa baran malee wanti ittiin haasawan tokkolleen hin jiru yaa'i. Wamaa adrii. Wamaa adrii. Ani waan beeku duuba. Maa yuf'alu bii. Hayyee waan natti dalagamu ani waan beeku yaa'i. Waan natti dalagamu ani waan beeku waan natti dalagamuu fi duuba. Walaa bikum. Waan isinitti dalagamullee ani waan beeku yaa'i. Waan natti dalagamuu fi waan isinitti dalagamullee diraa jedhan kan ilmiin diraa kun ilmii hamaadha. Ani waan beeku ani waan beeku yaa'i. Fuulduratti baana. Addunyaa keessa baana moo akhiraa keessa baana. Bakkuma cufaa baana akkuma na godhuu ta'a ammoo akkuma isin godhuu ta'a ammoo akkana warri rabbitti amane warra jannataati warri kunoo warra ibiddaati jechuun numan jiru bakka bira yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yahdiyaka siraata mustaqiima illee jira akkasii jannatallee dubbatuutu jira yaa'i kuni duuba jechuudha tan ilmii jechuudha Anbiyootaa waziifa anbiyootaa tan ta'in baana tana duuba waan nutti himan malee wahyiin nutti gahe malee waa homaa hin jirani hogguu kana akka gaafa kaani ani immoo jannata rabbiin isa naquudhan ja'a qaalittii qaariyaatiin inumaa yoo akkanaa kun rabbi biraa qooda hin qabaatin jennee qaalittiin inumaa ni lolteessa. Eega inni du'e illee darasicha kana turtee maaliif nutti dhufta jettee ati sheekha gaa'e awwalaan dhufuu qabdi ammaan dhagaa'e waan hin dhagahin irratti diriin hin jiru. Akkana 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 warra jannataati jettee itti tuttuqxe tuttuqnaani hin beekuu je'een jedhamu. Ani immoo kana nin kajeelafi jedhe. Booda manaa ammaa gartee mire dubbiin akkasumaa taatee bara akkuma isiin jette san. Haaya amma fuulduraa fi wanti himame himame malee ammaan duratti hin himamne jedhaa jiran hogguu ammaa kana. Akkasani akkuma kana nu godhuu ta'an waan wanni naa galee jiru jedha. Addunyaa keessa fi akhiraa keessatti illee dubbiin takkanaati jeeyyaay. Dhumuufi deemna moo dhiiroo dhumuun deemnu ni ajjeefamna harka namatti duuna moo akkasii harka namatti illee duutu jeeyyaay. Sanitti illee deebisa kenneefi. Walaa ya'simuka min annaasi jedhe haa. In attabi'u Aniin kun waan deemu illaa maa yuuxaa ilayya. waan gara kiyya wahii godhamu jala malee waan deemu waan gara kiyya wahii godhamu jala malee waan deemu. Wamaa ana Akeekadhu dubbii aayya fattabi'aa jennee haasuun amman dura kanalleen hedduu dabraa ture olii sanitti wama gara kiyya waahii godhamu jala malee hin deemu jechuudha. Akkanaa mire ani wayin bidaa jala deema. Itti baay'inni kiyya maalirra gabaabbatuu qaba maalirra qassaramuu qaba. Wahyi irratti akkasani duuba qasru afaali alal wahyi laa qasru ittibaa'i alal wahyi miti laali. Qasru afaali alal wahyiidha. Wama wahyi naan jetteen hojjedha jechuudha. Laa qasru ittibaa'i alal wahyi san qofa osoo hin ta'in isa kana duuba yaa'ii bid'aa jala hin deemu jechuudha dubbiin haa. Akkasani dubbiin yaa'ii ogguu garii itti aanilleen irraa argama kan jiru seenaa jira amma tanaafi kana godha duuba ni sawwaba rabbiin jechuudha yoo sawaaba ta'e yookaan ammoo duuba dogoggoraa jedheetitti hima yaa'ii akkas. Wamaa ana Dubbiin akka kijiba hin taane wal saddachiisaa jirra yaa'i. Maqaan nabii walladina yastaghfiruun lilmushrikiina man jenne gaafasis. Haaya afallaa waan kalima azintas man jenneene maal godhata saboo dhiifamaati maal yoo. Haaya waa himuun himne kana alatti wanti oofan hin jiru nama sammuu qabutti. Wamaa Qasru af'aali alal wahyi laa qasru ittibaa'i alal wahyi jechuun isaa kun sirri. Wama ana Wamaa ana ani waan taane duuba yaa'i illaa illaa naziirun mubiin dinniina zaahiraa malee waan taane yaa'i dinniina zaahiraa malee waan taane yaa'i kan iqaaba allaa nama dinniinu duuba kan azaaba allaa nama sodaachisu duuba ifa baase jechuu wajiida harratti yaa'i dubbiin takkanaati jeeyaa'i. Qul كان نبي من الأنبياء خط فمن صادف مثل خطه قال إلى سلام فذاك خجوسا علم أن جاءه أكاساني دبين كاكاناتي هاي أكاتا إسيتم بيكم نجنيتي خطي قوتمتو ديليت قونا أكاسي دبين كاكاناتي لالي شيء أنجو سوء مزوساني قلت رحمك الله أبا السائب شهادتي عليك لقد أكرمك الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أدرك أن الله أكرمه أما هو فقد جاء فقد جاء اليقين من ربي وإني لأرجو له الخير والله ما أدري وأنا رسول الله ما يفعل بي ولا بكم ياي قالت أم العلاء فوالله لا أزكي بعده أبدا أحدا ياي إذا تزكي وسري متياي قل قل يا محمد أرأيتم أرأيتم من أبدي ساجين دوبا إن كان من أبدي ساغرتني جتشون إطلاق السبرادة المسبب سنجن hedduun si ibsaa ture duuba min odeessaa yaa'ee in kaana إن كان maayuhaa kana natabi lamaayuhaa dura jira haayye in kaana maayuhaan qur'aantichi yoo ni bite yaa'ee من عند الله akkas duuba jechuudha jeeyyaa'e akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'e dhiiroo rasuulticha goonamoo yaa'e ila naziru mubiin illee dura ni jira in kaana qur'aantichi yoo ta'e takkaa'oo rasuultichi yoo ta'e yaa'e min indilla allah biraa yoo ni bite qur'aantichi rasuulli allah biraa ergama yoo ni bite yaa'e wakafartum وكفرتم wakafartum duuba haala isin kafartaniin duuba به وقد كفرتم جنة موكنمتو وتم بيتشان مسينا قدين الرابي نسينا رقادا وكفرتم على سن كفرتنين دوبا به به إساتيا لكفرتنين إساتيا لكفرتنين قاف خان نبي محمد قونا قاف خان قرآن قونا Hayyee waqad kafartum bihi dhugumatti haala isinitti kafartanii yaa'i. وشهد شاهد Yoo Allah biraa ta'e washahida yaa shaahidun. وشهد شاهد Tanwiinni tanwiina ta'ziimatii duuba balaagaa seentee gamasii gamasii fudhattee bakka takkatti wali cunfitee seenta. Washahida haala ragaa bayetti duuba. شاهد Shaahidun ragaan guddaan tokko haala ragaa bayetti yaa'ee guddaan sun alimtichi suni jechuudha. إسرائيل Abdallah ilma Salaam ka jennu sani hoggoo duuba Makka duuba Madiinaa rasuulli galu sani gaamu san amanee u jenna. Duuba haatattee suuraan makkiyya jenne waan fuulduraa dhooyte jennaani yookaan isiin tun madiinumatti buute jenni fayyaa nagaa wanti akkasii hin jirtu wama fuulduraa mustaqbaluma haasofte jennaani. Washahida haala ragaa bayin shaahidu ragaa bayaan guddaan tokko haala ragaa bayetti min banii Israa'iila duuba yaa'ee. من بني إسرائيل Akkasani duuba min banii Israa'iila ilmaan Israa'iil irraa hayyee kani ta'e inni suni duuba kan beekanii waan Allah buuse tawraa keessatti duuba yaa'i haala ragaa bayetti duuba yaa'i. على مثله Hayyee في معنى الاستقبال جاء لأنه معطوف على شرط دبي yaa'i كسر هاي كخانة أو من باب الإخبار قونا قبل الوقوع جنة كقوله تعالى ونادى أصحاب الأعراف رجالا كجنة سانتها ومغانا رفل ما دي ورلين في دريبر akkasanii moo akka keef jecha moo akka waan ta'eef gaayi dubbiin takkasiiti lamaanuma kanaan irraa deebifna duuba alaa mislihi على مثله fakkaataa quraana kanarratti haala ragaa bahetti yaa'i fakkaataa quraana kanarratti haala ragaa baheen duuba ma'aanawwan duuba gartee tooraa keessatti argamtuu taate sanii balaagaa kan qabu kuni duuba fasaha sadarkaa olaanaa taasanii olitti nafin duuba keessattuu mujizaa kan fidate yaa'i. فآمن Amma qubuma tana gartee laatiinuma namummaan beeku saxiruma takka barreessi jedhanii yoo barreessuu dadhabe kam jechuudha. Bar waan ajaa'ibaati mujizaa ajaa'ibaati. Kitaabni biraan qabu jedhanii barka isa duraa kun. Karuu kitaaba saniin wal gaaxame. التوراة المطابقات له من إثبات التوحيد والبعث والنشور وغير ذلك آخر. آية وهذه المثلية هي باعتبار تطابق المعاني وإن اختلفت الكلمات ألفاظ جرى إننا هايا فآمن akkasin godhamee takkasii seena. Hayyee alaa mislii jechuun kun warri garii jechuun mislummaan kunuu zaayida silaa warra jira. Aleehii jechuun isarratti haala ragaa baheen dhugummaa isarratti qur'aanuma kanarratti. Maal jenne ilma abnaa isaaniitu kanarra beeyna jennaan abnaa keenya maaliif beeyna jenneeni? Yoo nu jidduun halaw jee seene beeyna mana jaartii biraa oguu nuti gabbaa. Gizee isin daraaraa barbaaddu san. Kanarra beeyna jeeba. Rabbi biraa bu'e. Atini jaamtii bara uffata qallee qarrasee. Fa'aamana. فآمن Fa'aamana duuba amaneyyaayi. واستكبر Eenyu amane? Shaahida saniitu amane duuba. Fa'aamana haala amaneen shaahidni sun yaa'i. Yooni fi Allah biraa ta'e isinitti kafartan duuba. Akkasii ragaa bahe duuba jechuudha haala inni amaneyyaayi. Isin duuba itti gartee kafartanii duuba. Haala isin kafartanii yaa'i. Haqiiqatti Allah biraa ta'e kalaamuma khaaliqaa ta'e yaa'i. واستكبرتم Wahuma khaalinni isa buusu malee guutumattu inni kuni kalaama gartee muftara iftiraa'aa miti je'eetu murteesse. Abdullah ibn Salaam kuni yaa'i hayyee ofii haza nazaruun jechuun sirrii miti hin galiniifi bara. Suuraan maayyee duuba suuraan makiyyaa yoo taatellee wama fuulduraa kanaatu bu'ee yaa otuma gartee wanni sun hin argamin akkana. Takkaa'uu asiin tuni asittiin tuni odootuu makiyyaa taatu madaniyyaa jennee jirra. Akkanumatti hin dabarsine ammaan dura. Gaariidha dubbiin bifa kanaan deemte jechuudha. Eega hijiraatii inni ragaa bahee mire. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Inni Abdullah ibn Salaam akka ta'e riwaamumaatu fiduu deema. Waan haazii dhaatu madaniyatu laa makkiyatun takkaa'u. Takkaa'u akka dura jirne isaan. وقد روي عن مسروق أن المراد بالرجل موسى عليه السلام أبو سامي تمام تادسة عبد الله بن سلام مرتيس جرا بر حديث جرا ها واستكبرتم واستكبرتم jechuudha jeeyyaay haala duuba isin boontaniiyyaay asiin wattaa tookiidumaa guute washahida irratti axxafa washahida shahidu min banii israa'iil alaa mislii fa amana wastakbartum duuba isin duuba jechuu haala boontaniiyyaay Haala boontaniin jechuudha inni amane haala isin boontaniin iimaanarraa duuba yoo Allah biraa ta'e haqiiqatti mee naaf odeessaa jedheeni duuba eenyu goota jawaaba yaa jawaaba maal goota laman seena lama hogguun seenu kamin ja'a gaariidha fuulduratti wanni jiru inna Allah laa yahdil qawma zaalimiina jenna. Hayyee alastumu zaalimiinan godha yaayi sa isintuu duba zaalimtoota moo maaluma yaayi takkaa'o man adallun godha bakka biratti man adalluu kanaa jira man adalluu eenyumaatu irra jallaadha akkasin godha taraa takka duuba jawaaba yaayi ka sharxii san hin baana ha إن الله inna allah allaha duuba لا يهدي waan qaceelchu duuba القوم الظالمين alqooma alzaalimiina jennaani orma lubbuu isaanii miidhoo ta'e duuba orma sanii waan qaceelchu hidaayaan kennuufi jennaani kufrummaan lubbuu isaanii miidhani eega hojjaan isaan irratti dhaabbatee duuba ganaa wanni eegan takka hin jiru jira bar dubbiin tanaa bakkatti cimee amanuma bichaa dirqama ta'e haaya gaari waman faqada hidaayatallaahi lahu jechuudha dallaadha duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaayi zajjaaj ammoo atu'minuuna jee jedhani hum man adallu jenne takkaawoo fuulduraaf man adallu hogguu jenne ruwaa kara birarraa aata birarraa argannee jira bakka biraa seena san haaya gama ammallee jechuudha alastumu daalliin zaalimiin hogguu jenne ka fuulduraa kanarraa fudhamu Kuni duuba maqaa ammarraa fudhate innilleeni karoo duuba ka amantarraa fudhatan kana bareeda qaamuma kanarraa jaaradhu yaa'ii. وقال Faqaala ni jedhe yaa'ii. الذين كفروا Hayyee akkasuma jala jira inni dhiirtii jechuudha ni heddummeessa malee bareeche lamaan tokko. Alastumu zaalimiina fi man adallu jawaaba lamaan kana qabadhu seena. Haaya man adalluun bakka birarraa arganna. Alastum daaliin asumarraa arganna bakka inni aanni itti dhumu kanarra. Waqaala allaziina kafaroo. وقال الذين كفروا Mizajjaajin taa'e je'een dubbii barimey. Waqaala allaziina kafaruu warri kafre ni jedhe yaa'e. Lillaziina aamanuu lillaziina aamanuu jennaani warreen amanani warreen amaneef jecha jedhan. Warreen amana warreen amaneef jecha ni jedhani warreen kafre ni jedhe warreen duuba amaneef jecha jedhe yaa'ii isa tokko akkuma kanuma dabarsine reefun ta'a. Laamatti maanaa ba'attii hogguu goone warreen kafran ni jedhan billaziina amanu warreen amananii ni jedhani. Hayyee takkaa immoo waqaala laziina kafaru warreen kafre ni jedhan lillaziina amanu Reefun tana sha'anii qur'aana jenne haqa duuba jechuudha warreen amanee keessatti ni jedha yaa ni jedhe yaa'ii maal jedhan dhiiroo لو كان akkana jedhani duuba yaa'ii laamattii tanaatu eega qaalatii ta dhufu laamii tabliiqaa jedhaniini akkasanii laamii tabliiqaa jedhaniini yaa'ii loo kaana osoo ta'e duuba خيرا Hayyee kheyrii osoo ta'e duuba gaarii osoo ta'e duuba maarin dhiiroo wanni duuba jechuudha nabi muhammadiin isaan dhufe kuni gaarii osoo ta'e duuba wanni nabi muhammad isaan dhufe dhiiroo maali ijoo haa kaafnu qur'aana fi nubugummaa goona akkasan goona yaa'ii ما سبقونا silaan duuba jechuudha waanu duran dabran duuba ilayhi إليه gara isa saniitti waanu duran dabran yaa'ii itti amananii baana Waa nu duran dabran amaana sanitti itti dalaguu sanitti waa duubaa nu duran dabran yaayi. إذ لم يهتدوا Maal jenne min alqaryatayni aziim jenne isa dhiyoon ta'a. Am yaqsimuuna rahmata rabbika jee deebisaa kenneefi. Laali amma waan takka yoo makrumaan keessa jiraatte ka duratti seenu malee jara kanaa miti jechuuf deemani. Allah subhaanahu wa ta'ala yaqtassu birahmati man yashaa'u jenna. Wa'izzu man yashaa'u wa yuzillu man yashaa'u wa yastafii lidiini man yashaa'u. Kanan beekan jechuudha. Har'a nuutu qabeenya qaba duuba. Nutu mul'atuudha duuba yaa'i. Araazilli hudduu cittuudha duuba. Miskiinni kun duuba yaa'i. Akkamitti nu duratti dabran odoo gartee makrumaa taate nu duratti dabra malee. Waan dabrinaare makrumaadha. Kijibdu. Laal maali wal qabsiifti jedhan isaan. Waan addunyaa tanaa fi waan akhiraa wali oofan jedhani. Dubbiin bar akkanaami. Dubbiin way akkana. Dubbiin gara biraa jiraa bar. Addunyaa tanarraa zuhdii argamsiisanii, addunyaa irraa gara galanii, wantoota Rabbiin jechuudha gaammaan tana jechuudha haaya buuse saniif amantaa sanii qophaa'anii itti dalaguudha jira malee gama addunyaa tana jiru makrumaan. Inna akramakum indallaahi gamana waa jira. وإذ لم يهتدوا به وإذ لم يهتدوا به جنان ياي آيه وإذ لم يهتدوا به ياي كسي gaariidha ittiin ogguuni fi jennaani hin qaceelin duuba isa saniin jechuudha ogguuni fi hin qaceelin isa saniin ogguuni fi hin qaceelin yaa'i isa saniin ogguuni fi hin qaceelin yaa'i isa saniin ogguma jechuudhaan qacee ogguu isaan hin qaceelini zaharaa duuban hin qaddaramu akkam hin godha yaa'i hogguu isa saniin hin qaceelini zahara inaaduhum jenna inaanni isaanii mul'ate jenna takka qaaluu maa qaaluu jenna waan jedhan jedhaniif keessaa afuufani akkasin godha duuba yaa'i zarfiyyumma irratti yoon ifin hambise yaa'i yoon ta'liilaa godhe hoo isii fi izii tanaa fi heessuun seenti jenne ta'liila keessa warreen seenurraa tokko jenne وإذ لم يهتدوا به yaay وإذ لم bannin qaceelinii duuba bihi isaanin qaceelinii tanaaf akkana godhatte duuba isaanin qaceelinii tanaaf akkana godhatte duuba jallaatuu kana godhate isaanin qaceelinii eenyuun iimaana saniin hin qaceelin eenyuun nabi muhammadiin hin qaceelin eenyuun qur'aanan hin qaceelin tanaaf akkana godhatte yaa'ee فسيقولون dubbiin kakkanaati yaa'ee fasayaquuluuna فسيقولون وإذ للتعليل جئت لا للظرف جئت وهي ظرفية جئ وقوسنا كستحقا أقرب خامنة فسيقولون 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 جتشود جياي ganaadha jedhani ganaadha jedhani ganaadha jedhani yaa'ee jarattiin kun gaa'ee هذا قال لو كان ما جاء بمحمد من القرآن والدين والإيمان خانه السين للتوكيد نانجدا لا لتنفيس جاء أو فسيقولون للاستمرار في الأزمنة الثلاثة جاء akkasani dubbiini hedduudha dabarsine fakkaata yaa'i fasayaquuluuna ganaadha fuulduraafis numa jedhani haaya fuulduraafis numa jedhan jechuudha takka tokkiiduma malee tanfiinsin jiru ammumaa duruu jedhaniidha mire akkasanii jechuudha jeeyyaay fajaawazuu nafya khayriyati alqur'aanii kana khayriyyummaan qabu jedhanii bar odoo khayrii taate nutu jala deema jedhanii mire ilaa da'waa annahu kadhibun qadiimun jechuu himatan kamaa qaaluu asaatiirul awwaliin akka jedhan san haa هذا Ayyee haazaa inni kuni duuba إفك قديم ifkun qadiimun jechuudha kijiba dullacha jayyaay inni kuni kijiba dullacha asaatiirul awwaliin akka jedhan sani kijiba dullacha kijiba dullacha dullacha yaa'ee akka kana duuba yaa'ee gaariidha kijiba dullacha jedhan duuba. Durumaa'uu akkanumatti saxira saxira barreeffatanii namaan zorsaa turani. Rabbiin nu erge jedhanii. Warra isaan jala gartee hordofu araazila sanii wajji xannaq jedhani. Barboo jarri jaruma fitaa. Akkas goota. ومن قبله Amma izii tana fasayaquuluunaa kanatti rarraasaa wayi dandeessa fa'atii tana danqa jedhani. Akka goone san goota malee fa'atii danqa duuba. Maaliif mallee hoo? Idiin zarfu limaa madaa mina zamaanii taatee mire fasayaquuluun amma mustaqbalii mire zamanilleen tadaaddi qaba. Akkasii dubbiin kakkanaati bareechetin sii seenee bayyaa. ومن قبله ومن قبله isa kanaan duratti jennaan inni jira yaayi isa kanaan duratti jennaan inni jira yaayi isa kanaan duratti jennaan inni jira yaayi isa kam dura dhiiroo qur'aana kanaan duratti qur'aana kanaan duratti ni jira yaayi qur'aana kanaan duratti ni jira yaayi khabar muqaddam gooteetu qur'aana kanaan duratti ni jira yaayi min qablii jee malee man qablii hin jenne waa'ee man qablahu jee miniidhaami ومن قبل firra eega jirti dhiirti yaayi ومن قبل isa kanaan duratti ni jira qur'aana kanaan duratti ni jira duuba كتاب موسى kitaaba muusatu jira kitaaba muusatu jira hogguun kana jumla musta'anafan godhe yoonin haala godhe hoo ومن قبل كتابا قرآن kanaan duratti haala jiruun duuba kitaabu muusaa kitaabni nabi muusaa tawraatitti haala jiru yaayi إماما haaya maal deebisee am هذا إفك قديم kana deebise kana deebisee ba jarana maaluma taatan reemtana ما كنت بدعا من الرسل jee deebise فإن كونه قد تقدم القرآن كتاب موسى والتوراة وتوافقا في أصول الشرائع يدل على أنه حق وأنه من عند الله جتش خنامره ويقتضي بطلان قولهم تامره أكسني دوب جياي إماما gaariidha qaraatii manii san hin jaaladhu malee sila maal jedhe ومن قبله كتاب موسى ومن قبله كتاب موسى وآتينا من قبله ياي كتاب موسى كننبي نمدو إذا ندرت جرويا نبي موسى سنبلي كتابا مغنين كتابا مقوياي maaluma wanti tun jechu karoo duraa san durse qaraatiin isiisan bareedda taan dhaye sanadaatu rakkoo qaba haa إماما tanaa tawaatura imaaman jechuudha kitaabni Muusaa suni duuba tawraa jeche suni duuba imaaman duri haala ta'eeni duri haala ta'eeyya إنما جعل الإمام إنما جعل الإمام ليؤتم به jee hadiisa keessatti durii haala ta'een jechuuni kan jala deemuun godhamu haala ta'eeyyaay diinii kanaan keessatti kan jala deemamuun godhamu haala ta'eeyyaay qabatee isa san jala deemayyaay kasiqa ورحمة namni rabbi rahmata godheef ورحمة rahmata haala ta'een duuba nama duuba isatti amaneef rahmata haala ta'eeyyaay وهذا gaariidha akka kana goona amma nasbi garsiisaa jiraa mire kana moo kanaa miti nasbiidha garsiisa jennaani akkana haala irratti nasabne dabarra dubbiin takkanaate jeeyyaay maalirra haalli dhufa yoo jedhan ومن قبله jechuudha مستقر من قبله goona istiqraara san irraa dhufa jedhani mutaallaqa duuba jaarraa majruuraa san irraa dhufa yaa'ee haalli amil isa haa وهذا وهذا إني خوني قرآن خوني دوبا كتاب كتاب مصدق كتاب جتشود جياي إني دوبا كتابا إني دوبا كتابا إني دوبا كتابا إني قن كتابا ياي مصدق kitaaba duuba gaaxamaa ta'e duuba kitaaba gaaxamaa ta'e kan gaaxamaa ta'e yaayi akeekkadhu dubbii hogguu hadiisa oomnulleen gamaa gamanaa mutaabaa fi shawaahida jennee akkatti walitti dhiibnaami bakka cufa akkatti walitti dhiibna dubbiini dubbii waa xiqqishoo akkatti lajjedhe kanaani kaasaa turre duuba yaayi وهذا إني كن كتاب مصدق كتاب gaaxamaa ta'e duuba kitaaba nabi Muusaa ka imaama fi rahmata ta'e san haaya Nabi Muusaa fi nama Nabi Muusaan ta'inillee akkas ta'e san akkuma sani ammallee kutuba munazzalaa cufaafuuwa sanillee numan gaaxamu isa qofa hoy gaaxama haaya lima beeyna yadee jenneen haasoyne dubbiin kakkanaati yaa'ee. Lisaanan arabiyyan. Gaariidha duuba akkana goota jechuudha jeeyyaay. Wajawaza bulbaqaa yakun maful musaddiqun jee sun sirrii miti walawwalu ula waqiila walaa si mudafin hayyee mee duuba itti naa dhiisiyaay. Amma gaa kitaaba musaddiqun jenna malee nabi Muhammadii wayi musaddiq jenneen amma nabi Muhammad bakka itti jennu jiraa mire asitti kitaabumaan deebi'u. Kanumaan naa dabre haa. Adeemuu adeemuu fixadhe amma lisaanan arabiyyan lisaanan arabiyyan je'eeyyaayee lo'aayyee lisaanan arabiyyan je'eeyyaay lugaa gara arabatti irkifamaa ta'e haala ta'een yaa'ee lugaa gara arabatti irkifamaa ta'e haala ta'een yaa'ee akkasani dubbiin jeeyyaay lugaa gara arabatti irkifamaa ta'e haala ta'e yaa'ee gaariidha maariin Musaddiquu keessa huwaa jiraami huwaa san irraa dhufe jedhani haalli kun haalatu maqxiyaa jedhani haaya akkasanii duuba lugaa gara arabatti hirkifamaa ta'e haala ta'e haalattiin jalaa diddee gartee mushtaqiin ta'u jettee didde lisaanni dide akkana jedhaa jiran edaan haala irra hedduutti mushtaqii ta'a malee bakkuma cufattu hin ta'u san kitaabni gurguddaan ni himaa waa duraanu Haya akkasani dubbiini ha. Liyundira. Hayyee aboon kaatu ati kay gurbaa kay gurbaa kana si dubbadhu kay asii deemi asii. Maa jetta. Liyundira. Liyunzira akka dinniinuuf jecha duuba kitaabu musaddiqunii maaliif ta'e dhiiroo? Kitaaba musaddiqu lisaan arabiyyanii kana maaliif ta'e? Haaya akkana. Hayyee gaariidha duuba liyunzira akka dinniinuuf yaa'ee alladhiina zalamuu Alladhiina zalamuu. warreen lubbuu isaanii miidhe kaafirtoota jechuudha akka sodaachisuufi duuba Akka sodaachisuufi akka sodaachisuufi yaa'ee. Wabushuraa. Mee afichu gasiif hin heddummeessa. Isa kanarratti maal godhanna? Hedduu sadillee ni seenna hedduu ammaan dura hedduu dabraa ta'e. Gaariidha. Liyunzira kitaabni akka dinniinuufi takka rasuulummaan kitaabni irratti bu'e sun akka dinniinuufi takka allaahummaan kitaaba buuse sun hoo Kitaabuma kanaan akka dinniinuufi. Hayyee warreen duuba jechuu lubbuu isaanii miidhe yaa'ee. Wabushuraa. Bidirra bareedan karuu silaani hedduu kitaabuma kanaatu amma naannoo kana jiraa mire. Akkasanitti oolaa jennee isaa dabarsinuu gaa'ee. Wabushuraa. Wabushiraa. Har'a liyunzira irratti axxafame. Alaa shuusibi fi'lin fi'laa ja'a. Waasan ista'amiluhu je'eeni. Abbuu garii akkatti ismillee achirratti hin axxafan jee. Wabushiraa. Wabushiraa. Amma duuba gamma akka gammachiisuudhaaf jecha duuba. Lilmuhsinii muhsintoota jechuudha mahalli liyunzira irra axxafta gaayi mahalli isaatu nasbiidha mafuulun lahu kana taayaayi abashira akka gammachiisufi duuba lilmuhsiniina mu'mintoota akka gammachiisufi yaayi Inna alladhiina. lilmuhsiniina kana bushruma kana irra raabta mazdara inni ka mafuul lahuun ka taye kun akkasani duuba je'e yaayi warri garii kam godha Khabarul mubtada'i mahzuufin je'eeti wahuwa qur'aantichi kuni bushraa gammachiisaadha lilmuhsiniina mu'mintoota gammachiisaadha duuba mu'mintoota gammachiisaadha warreen duuba jechuudha gaarii dalagan warreen duuba Allah gabbaran akka waan Allah arganitti yaa'ii kana godhe rasuulli Akkasani duuba yaa'ii haa. Inna alladhiina qaaluu. Isaan hogguu himu kas dhufe hadiisni Jibriili. Inna alladhiina qaaluu isaan nan jedhan duuba. Rabbuna Allahu. Amma lachuu ma'rifa ta'e. Akkasanii Rabbuna Allahu Rabbiin keenya Allahuma qofa Allahuma qofa yaa'i Rabbiin keenya jechuudha Allahuma qofa yaa'i warreen jedhan akkana yaa'i Rabbiin keenya Allahuma qofa isa malee kan biraan qabnu nutiin kuni akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Maarifaa boodaa kanaatu alii uffatee jira. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Summa istaqaamuu. Eeganaa jechuudha jeeyyaay. Tawkiida fi istifaala jaregaay. Eeganaa kan zejjadhan yaa'i. Summaan fide eega tawhiidaatii ijaa istiqaaman. Haaya. Wastaqim kamaa umirtaan gaa eega iimaanati amma maal wali qabe jarri kun tawhiida fi istiqaamaa shari'aa tana wali qabatani waqad taqaddama tafsiiru hadha fi suurati sajda haa فلا خوف عليهم Ayyee dhiiroo maaluma laalee faattiin rabbatee yoo jenne allaziinan sun ismi innaatii mire umuuma qabaa mire umuuma qabaatuun maal halche waan sharxiyyummaa halche Sharxii kana umuuma qaba jennee naasuu yoo haaya kanaaf jecha rabbaxame jennaan. Falaa khoofun aleem sodaa waa isaan irratti hin jirtu duuba. Sodaa waa isaan irratti hin jirtu yaa'i. Hin jirtu hin jirtu hin jirtu hin jirtu hin jirtu yaa'i. Sodaa waa isaan irratti hin taane yaa'i. Walaa hum akkasii laan amma inni zaa'idatun fi khabari mawsuuli hin beeku kama wanni usuula hin beekne sila usuula keessatti irshaadul fuulii numa kaayi maal ta'e ni irraanfate dhiiru ni irraanfate ni fakkaata akkasani akkatti ooftee galchita malee dubbiin kana walaa hum yaxzanuun Ijoollee kaa yaasin kai kaachi kaajiin ijoollee tana deema gamas Ijoolleen dhaabbatinaa. Walaa hum. Walaa hum yahzanuuna. Ayyee. Walaa hum isaan sun waan taane duuba. Yahzanuuna. Haa yaaddawan illee waan taane yaayi. Isaan sun ka yaaddawan illee waan taane yaayi. Wantoota tokko tokkootu nutti argama wanni nuti nu jibbisiisu jechuulleen hin jiru jenne fuuldura jenne wantoonni eega isaan du'anii irratti yaaddawan tokko hin jira dhiiroo maatilleen karaa naan dabarre warrilleen tartiiban goone wanti kanaa kun jijjiirti tunis hin jirtu je'ee akkasi mudaariya godhee fide dubbiini Itti fufaa inni kuni jechuudha. Akkasi kasi ulaa'ika yaa'i. Maa? Ulaa'ika. Ulaa'ika isaanan suni duuba. Ashaabul jannati. Warreen jannataati duuba. Khaalidiina. Khaalidiina abadaala taaniin duuba. Fiihaa. Jannata san keessatti abadaala taaniin yaa'i. Jannata saniin keessatti abadaala taaniin eenyu? Ulaa'ika isaanan Wasafamoo tahan kuni wantoota dubbatame kanaan warreen gartee jannataati saahibbootii jannataati allatii hiya daarul mu'miniina tataate saniiti khaalidiina jechuudha abadaa lataaniin fiihaa isii keessatti yaa'i. Jazaa'an. وفي هذه الآية من الترغيب أمر عظيم جاء فإن نفي الخوف والحزن على الدوام الرد Dubbiin akkas kenne gaa. Wal-istiqraari jechuudha gaa fil jannati. Wal-istiqraaru fil jannati ammas. Wal-istiqraara fil jannati jechuu isaati alal abadi. Mimmaa laa tutlabu jechuudha. Mimmaa laa tatlubu al-anfusu jennaan siwaahu. Walaa tashuufu jennaan ilaa macadaahu je'eyyaaye. Shuf haja Jazaa'an. Haaya firqaa tokko tokko firqaa ta'e tokko shuuf jedhanii si gaafata. Jazaa'an izoona jazaa'an duuba yaa'i galata galfamani galata galfamuudha galata galfaman duuba galata galfamuudha galata galfaman yaa'i mazana muxliqii mu'akkidii hogguu goone gaa galata galfamuudha galata galfaman yaa'i takkaa'u jazaa'an jenna galata haala ta'een inni suni duuba. Akkasii jannata san baana yaa'ee. Bimaa kaanuu ya'maluuna. Waan isaan ka dalagan ta'aniif yaa'ee. Waan isaan ka dalagan ta'aniif yaa'ee. Sababa hojii isaaniitiin jenna. Kuni egaa ammaan tana jechuudha sadarkaa adda addaa qabatuu fi wantoota ittiin qanani'an kana jenne. Ol seeninsi fadlullaahi wa rahmatuu jenne. Sababa amaala isaaniitiin yaa'ii allatii amiluuha min axxaa'ati lillaahi wa tarki ma'aasiihi yaa'ii. Wawassayna al-insaana. Wawassayna nuti ni dhaamne duuba. Al-insaana. Ilma namatti ni dhaamne yaa'ii. Biwaalidayhi. Biwaalidayhi isaanan jiitti naayidayhi yaa'ii. Biwaalidayhi ihsaanan. Hayyee ogguu garii husnan ni jaasa. Ihsaanan ni jaa ogguu garii hoo husnan illee ni jaa. Hasananii immoo qaraatii gariitu hasan jaa malee hedduu hasan hin jiru. Haayya wanti jira ihsaanumaa fi husnanii masdaroota kanarra hasananii san naadiritti jaa duuba. Haayya Aliyyu wasulamiyyu jaa nam lamaatu waan san darbe. Hayyee Akka sanitti duuba wasseyna al-insaana jeeyyaay haayye nuti ilma namatti ni dhaamne duuba biwaalideyhi ihsaanan. Biwaalideyhi ihsaanan. Haadha fi abbaa haayyee lamaanitti duuba haadha fi abbaa Abbaa, haadha fi abbaa lamaan walirratti lama ga'a. Haadha fi abbaa lamaanitti duuba isaanitti toltuu dalaguudha. Itti dhaabne isaanitti toltuu dalaguudha itti dhaabne yaa'ee. Hamalathu. Ayyee kasanila. Ay ayyuhsina Insaanni kun an yuhsina biwaalidayhi ihsaanan jechu. Sanitti dhaabne sanitti dhaabne yaa ihsaananii buusnanii yaayyee sanitti dhaabne sanitti dhaabne yaayi takka waseena linsaana ilma namaatiif ni dhaabne duuba haadha fi abbaa isatti duuba toltuu dalaguudha itti dhaabne yaayi. Aboo kai kai deemasi kai deemi kai. Sa afaan banee iyyaase. Haya. Hamalathu ummuhu. Kanatti dhaamne yaa wasiyyaan maal jenneen? Dhaamsan sirraa qabaatii ka jettu san. Ati beektuu maawusa? Maal jette dhaamsi maaliin jebaa? التقدم للغير على وجه وهذه في اتمام akkasani duuba jeeyyaa حملته أمه suuratul ankabuu keessatti illee waan akkanaa waseena linsaan biwaalidee husnanii dabarsine jetti suuraa anaam keessatti illee ni jira suuraa bani israa'el keessatti illee ni jira Haaya hogguu kanaa meeqa amma suurawwan meeqa keessa argaa jirra? Afuri amma. Falaalla haadhaa huwa wajhu ikhtilaafi alqurraa'i fi haadhihi al-aayati keessatti. Walaa jamii haadhihi al-qiraa'ati fantisaabu jechuu ala masdariyyati wa seynaahu an yusina ilayhimaa husnaan oo isaanan jechuu. وقيل على أنه مفعول به بتضمن وسينا معنى ألزمنا بوتنا الرابي وقيل أنه مفعول له دابيسي ها أكاساني دبيني يا حملته جچودا جيا إساني baadhate insaanticha sanni baadhate duuba ummaan isaa isa baadhate yaa'ee Kurhan duuba jechuudha jeeyyaay. Kurhiin kun karhatti illee ni jira jenna. Akkasanii tarisun isaa karhan jee. Kurhaanii fi karhaan itti jira yaayi. Akkasanii dubbiin kakkasiiti yaayi. Mee takka maaltu dabre akkanaa tana akkana suuraa ahzaabi olitti dabarteessa. Da'afii fi Da'afanii fi du'fiitu dabre. Kana malee tokko tokko bichaaf. Maal jette? Sanii miti bara qaraatii wanni hanan barbaada ani. Karhanii fi kurhaniin dhan barbaadaa jira. Akkasani duuba Karhanii fi kurhanitti jira yaada jedhamu kaasaa jira. Da'fii fi du'fitti jira kan ji'uun kaasaa jira. Akkasani dubbiin kakkanaati yaayi. Bifa kanaan ilaalta jennaani yaayi. Tokkoon silaa yaadadha na jalaa bade inni tokko. Eh? Maal jedha? Maal jedha? Kanuma ja'a sayin eessaa dhufe reedoo? Saboo bar qaraatii akkatti jedhamuun baana malee waan waan biraatti jedhamuun barbaade. Waan akkatti qara'amuun baanaa bara. Karhii fi kurii ka ta'u akka da'fii fi du'fii kana kan biraa masdartichi biraa akkatti dhufe qur'aana keessa laalaa jira. Sa maaluma godhate waanii maal goote waanii fi wuhnii nama jee jira gudiin rabbiin ma dhufe. Sin maraate ba maaf irraa nus ati hin beektu. Eh? Bar kun kana kamitti jirru kana fi dheera irraa. Sa maal godhate. Oduman kaan hin lolu ammas inni nu sanuma jaa. Gudiin rabbiin ma dhufe. Haaya bareede haa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Wala laa wala laa tarisu nisaa karhan jee. Gaariidha akka kana da'fii fi du'fii amma lama quraana keessa argadheetin jira tokkommoo naan dhufne silaan tokko ni jira. Bareeda duuba yaa'i hamalatuhu hamalatu ummuhu mee san hin fassarreetii maal gootaa bira kotta haa akkam godhuu deemta moota duratti gandaan dhuftee hin fassarta moo haati duraan itti taphatuuf deemta haa naanaq bareeche hamalatu ummuhu Ummaan insaanticha sanii isa baadhatte duuba kurhan haaya isa kanaat amma karhan jedhe jenneeti qaraatirra jirra amma nuti qaraatirra jirra inni kun akkami ja'amarra jirra jechuudha maali inni kun duuba hogguu bal'inaan laalle Dirqiin isa baadhatte jechuudha. Dirqiidhan isa baadhatte yaayi. Dirqiidhan isa baadhatte yaayi. Dirqii jechuun eenyutu dirqe duuba. Fedhinnaan heerumte jechuudha garatti qabatte yaayi. Akkanaa mire mashaqqaan baadhatte jechuudha. Mashaqqaa. Mashaqqaa maa ifnayit. Hogguu dura akkanan ta'an beekne. Yookaan hormaata tukkana malee hin taane. Hoggu garatti gartee qabatte kana ni haqqifti hin garre gari. Wama nyaatu waan ijaa'ibaati jechuudha. Aa dabarfannaa kanaatu dubbii jaba tartiibummaan amma ba'an kun kara guddinaatis deemaa jira. Bakkuma takkatti wanni hin goone akkasani. Aayya gaariidha alkurhu maa hamala insaan walaa nafsi. Alkarhu maa hamala alaa gayri. Aboo kana na jalaan godhe yaa rabbi. Aboo sii deemi haa. Qiili qiiliidha qiili qiiliidha barhoodha. Ayyee akkasii miti tokkummaa deemuma yaa'i wawadactuhu. Isa sanni dhalte duuba lafa keessa baasani birraa yaa'i. Mashaqqaadhan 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 yaa'i. Mashaqqaadhani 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 yaa'i. Hayyee kunis maali gaa? Haayya falamma asqala da'wallaha jennee dabarsine dubbiin akkuma gartee gara dhaliinsaa deemaniini dubbiin jabaataa bara. Mee du'aa naa godhaa faa darasaan faa jedhanii mire? Eh? Yaaboo akkuma nan baqasine faa. Rabbi na haa laaffisu. Haaya jaarsilleen hawaan takka wanni hin jenne fa darasaa faa du'aa godhaa jedhu waan biraan danda'a. Jara du'aa godhamee wanni tokko jaarsi takka isaa qotte wanni nuti jabaatee oolame du'aa godhamee maallaqa illee gargaarsa kitaaba eenyu hin bitame duraanuu nu hin binne har'a eessaa dhufte har'a dubbiin jabaatte haa. Haaya wahamluhum. Wahamluhum muddaan ba'aa isaa duuba muddaan duuba jechuun baadhatamuu isaa garaa keessatti duuba wafisaaluhum muddaan duuba jechuun fo'amiinsa isaa kan gu'iinsa isaa duuba. Salaasuuna shahran jechuudha jeeyyaay gama baatitii 30 yaa'ee gama baatitii 30 yaa'ee gama baatitii 30 yaa'ee akkam goota آية akki gootu وفي هذه الآيات إشارة إلى أن حق الأم تؤكد من حق الأب harka sadiirra jirti jee jira rasuuli لأن حملته بمشقة ووضعته بمشقة وأرضعته هذه المدة بتعب ونسب ولم يشارك الأب في شيء من ذلك دو دار وفصاله جي مالي وفصله جي تون أما فصاله جي أجرت حتى العثمان مال تقول إذا نسبة أجرته itti gadhaabe mee aliifuma beekaa kaaye guganii nasballee itti galni dhabanii amma aliifii oduma nasbaan jirtutti kaaye haaya akkasaan wafasluu tajettus ni jiraa jaa jira alifatti maletti faslii fi fisaala jennus akkuma faxmii fi fixaama qaxfii fi qixaafa jedhan san gartee guuramiinsa timiraa san gartee akkasuma tokko ja'a jiran. Gaari muddaan amma baadhata ba'aa isaatii fi kan gu'iinsa isaa fo'amiinsa isaa gama baatiti 30 hogguu jenne haaya hawliina kaamileen ilmaan araada yutima radaa'ata jee sanirraa san qabda sanirraa muddaa radaa'aa kaamila qabdaa fi amata 2 Amata 2 hogguu qabde amanni 2 baatii meeqa? Eega aduun baatee seeninsa eegalte jechuudha bar. Baatii meeqa? Guyyaan oduma lakkaa'amu torbaan dhufee baatiin dhufee amanni dhufan jenne. Haayya inni deeta shuur indallaa isin ashara shaaran jenne. Haayya 12 hogguu ta'e 12 12n bakka lamaa meeqa ta'a? 24 ta'a. Sanirraa aqalli hamlii qabiif. Baatii meeqaa jira? Jaabichaadha. Kanarraa kaamila qabne, sanirraa aqallii qabne, hogguu irra keenyaan qabne. 30 baatii 30 hangatti inni dhalti jedhanii yoo rabbi firii itti sii godhe. Ati waan daftee si dhaqqabdi hogguu san. Darasummaa keessan ture hogguu ati jette dibdib. Saboo kiyya moo kiyyaa miti hamma ati jettutti. Aboo rabbi waan saniif na gargaareef ni jette. Hayyee akkasani duuba jeeyyaay hattaa izaa balaga hamma hogguuni fi gaye hamma hogguu gayaay ashuddahu jabeenya isatti hamma hogguu gaye duuba hamma hogguu gaye jabeenya isatti hamma hogguu gayaay maaltu dhufe boo quraaniin ulfaata har'a. Gaayaa tana maal gooname? Haaya gaayaan tunilee muqayyaa tokko barbaaddii mire isaa muqayyaa tokko ka jiruuf gaayaa taati. Maal goonamee wa'aasha goona? Wa'aasha duuba ni jiraate duuba hattaa izaa balaga ashuddahu jiisiin hin maganaa. Hattaa idaa balaga ashuddahu. Hamma hogguuni fi gaye duuba jabeenya isaa hogguu gaye jabeenya isatti hamma hogguu gaye wabalaga Wabalaga. wabalaga duuba hogguu gaye duuba hamma hogguu gaye hamma hogguu gaye 40 sanatan 40 sanatan. Mee jabeenyi kun ammaan dura hedduun siyaasa'e balaga istihkaama quwwatii wa aqlii kaja waqad mada taaqiiqul ashuddi mustawfan hedduudha haasaa turre hangam jennee haasofne amata 18 illee ni jenne hanguma ballaqan illee ni jenne Haaya oduga Hasan Albasriin faan amata 40 jaa odu amata 40 tahe wa balaqaa tana way jaa ji'u haaya wama sanii gadiiti inumaa'u qaccanummaa gadi ja'an bara kaalii sanii gadi wujaa jiran akkasanii amatuma 18 jaan yaa'i 18 yoo gahe malee jettee warra Saayinsii tun akkana jetti hin garreete. 18 malee hin taqabbaltu bar buluuqni isaanii achi. Ayya tan ashuddi jennee qabna nuti. Amma hogguu gahe jabeenya isatti amma hogguu gahe ni jiraate amma hogguu gahe jabeenya isatti wa balaqa amma hogguu gahe 40 sanatan jechuun tamaama 40 sanatan gamaama taate 40 jechuudha. Amma hogguu gahe yaayi. قال Qaala jedhutti qaala jedhutti qaala jedhutti yaayi. رب Qaala jedhutti qaala jedhutti qaala jedhutti yaayi. فإن هذا يفيد أن بلوغ الأربعين وشيء وراء بلوغ الأشد يعني لقانا لم يبعث الله نبيا قط إلا بعد 40 سنة وفجدت لين دندو هو قطعت مالي إرهدوجي مالي قال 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 jedhutti yaayi eenyuun insaan teechisuun jedhutti duuba ربي yaa rabbii koo yaayi أوزعني na qabsiisi na qabsiisi na qabsiisi yaayi na qabsiisi na qabsiisi na qabsiisi yaayi silaan dabaree dabaree godhuudha jenne amma duratti haaya gaari dabaree dabaree godhuudha jenne haa ta'u immoo na qabsiisi goona alhimnuma na qabsiisi na qabsiisi yaayi jedhutti yaayi maare أن أشكر نعمتك التي أنا أشكر أن شكروا دوبا نعمتك قنانا وانتي أن شكروا جناني قنانا وانتي جتشودا مفردات جتشودا بان معرفة دافع قرامي قنانا وانتي أن شكروا نقبسيسي التي التي قنانا وانتي سنو دوبا أنعمت علي أنعمت آتي حقنا نمتي علي نرتي حقنا نمتي دوبا وعلى والدي haadha fi abbaa kiyya lamaan irratti illee kana qananiifte haa isa irratti qananiise rabbiin na qaceelchite jaa haadha fi abbaa irratti immoo haa haadha fi abbaan kun duraan naarifataa turani haaya hogguu gartanii sagiira ta'ee na guddisan san hayyee takka fayyaa fi aanaa kennite haadha fi abbaa kiyyatti illee akkasuma kennite wayillee itti kennite duuba na guddisuu danda'ani akkasii galakkisu wal awla adamu taqyiidi nicmati alee wa alaa abawee bini'mati maqsuusaa maqumaa'uun dhayni guutumattu galakkisi jedhu waan amala وأن أعمل ani dalagullee na qabsiise duuba صالحا amalan saalihan dalagaa gaarii yaayi ترضى dalaga tardaahu ترضاه dalagaa gaarii san ka ati jaalattu yaayi san dalagullee na qabsiisi jedheeti namni duuba hogguu amata 40 gahe dubbiin takkanaati yaayi وأصلح لي akkanuma dagataan ta'u gaayi waaslix lii duuba naa tolchi duuba في ذريتي ilmaan kiyya keessatti naa tolchi ilmaan kiyya keessatti naa tolchi ilmaan kiyya keessatti naa tolchi yaayi ilmaan kiyya naa tolchi jedhamu ilmaan kiyya keessa naa tolchi jedha اجعل ذريتي صالحين راسخين في السلام متمكنين منه جا أكوان فأتين تنيا فين تندا هاي توكيديات هاتي فقاتي ilmaan kiyya keessatti naa tolchi jechuun ilmaan kiyya naa tolchi duuba yaayi naa tolchi yaa rabbii kiyya naa qajeelchi yaa mijjee naa kenneefi وفي هذه الآية دليل على أنه ينبغي لمن بلغ عمره 40 سنة أن يستكثر من هذه الدعوات أيضا وقد روي أنها نزل في أبي بكر كما سيأتي في آخر البعث إسين دعايوتا إسين دعايتو لها يا كسي أكاساني دبيني ها هايا إني إني أنين كوني دوبا تبت إليك غرقيت تدبي دلي دلق الرزن بغي غرقيت تدبي سندي ومنا قوتي وإني وإني أني دوبا من المسلمين والرقالي الله جلب تمر مستسلمين لك المنقادين لطاعتك المخلصين لتوحيدك خجوة أني دوبا جيتشو ورين قالي ورين قالي جلب تمر مسلم توتر دوبان كنياي ها ماجد ها خنان بربادينتي خنان بربادينتي Qoba kaan hin geenye. Qoba kaan hin geenye ba. Haa dhaabbatu.